Injiinar Caalaa, baga nagaan dhufte. Saboo intarneeta ajaa'ibaa qabda. Akkam siifi Muntahaan Aliituun bikka takka jirtanii sewallee daftaniituma fiigaa dhuftan. Waalaikum salaam. Ahmad Ahmad Dhiigaa, Jum'aa Mubaarak jennee jira. Baga nagaan dhuftan. Waan takka takka irra baana jenneeti, waan takka takka uummata keenya kanaaf xiqqishoo waan takka takka irra baanaaf. Maaliif xiqqishoo wal dhabbiin takkaa jira ustaazota jidduudhaa fi kana jechootaan jechuudha. Warroottan kunis warra arrabsuu jira. Arrabaa fi kana dhiisa jara keenya. Ortodoksiin bakka lamatti qoodamti. Teenya tan Oromoodhaa tuni wanni isin irratti rarraatu amantiidha ta'isii tun teenya tun. Warroottan kun ammoo siyaasaadha. Kanaaf waan kana akka gaariitti adda baafadha. Gartanii, namni tokko yoo biyya qaba, yoo amantiin isaa kabajamteef, yookaan yoo biyya qabaate malee waa takka illee gaggeeffachuu hin danda'u. Kanaaf xiqqishoo attan caaccoo isin hin janna beekee. Birraa Afran Qalloo, baga nagaan dhufte. Usniyaa, mucayyoo numa jirtaa, qaalii tiyya. Dumbushbush kaatiyya numa jirtaa. Qashan bashashaqqii tiyya. Alush numa jirtaa, qashti. Ta dur jibarati. Aslii loobo Oromoo. Ayyaay. Arraan tana guyyaan guyyaa jum'ataatiin si'a akkanatti fakkaa hettanii deemuudha jirtan, dhugaa rabbii. Shaa jettanii deemuudha jirtan. Badhaatuu Sulxaanis dhuftee jirti, laal, Kaayiroorraa achii akkasin na laaluudha jirti. Baga nagaan dhufte, qaalii fi gaarii namaa. Kaayiroo tana silaa si jechaan dhufuu fedha, garuu maaliin godhare? Egaa maaliin godha, achi keessaa suma qofaatiitu taap taap hin jenne, bikka tanatti nagee ilaalati. Sii galee, warroottan akkanaa kana yeroodhaan achi keessaa walii qabannee guurannee deemuudha feena ammaas beetanii. Almuhim, baga nagaan dhuftan. Yaa bu'aan hin seenu, lakkii, TikTok kana rabbiin nan naqin, wallaahi rabbiin nan naqin. Wanni ani jibbu TikToki. Sii galee, maaliif, alhamdulillah rabbi fayyaa naa kanne, deemeetiin dalagadhee dhufe jechuudha. Guyyaa jumataa kanaa faranjii shawwadeetiin wahiin dalaga jechuudhaan jumata akkasittiin hayyamsiise jechuudha. Jumata hunda iraftiidha jechuudha. Ani mana kiyyaan jira. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Baga nagaan dhuftan isin hundinuu. Ana ergi Kaayiroo moo? Kaayiroo eenyuttiin si erga moo? Eenyuttiin si erga gaa? Hayi. Ati namni si amanu hin jiru bar caalaa, namni si amanu hin jiruuti. Akkamittiin si erga moo Kaayiroo? Haadha dhugaa, baga nagaan dhufte. Haadha tiyya taatee jirta har'aan tana. Baga nagaan dhufte. Ijijjiirrattaa war maqaa. Haaya, eega jannateen eega tana jenne, baga guyyaa har'aatiin rabbiin isin afee isiniin jenna. Wanni Feesbuuka irra jira waan adda addaati. Warri keenya kan muslimaa gare gareedhatti bahanii jiran akkaan laalu kanatti, waa'ee amma dhiyeenya kana deemu jirurraa ustaazonni keenya gareedhatti achi bahanii, cinaan tokko warra wal jajjabeessu, cinaan tokko immoo warra wal qeequ ta'anii jirani. Waan kanarratti waan takka takka yaada mataa kiyyaatiin kan nadhe jechuudha. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Isinillee yaada mataa keessaniitti kan nattaniisi. Kanaaf ani yaada mataa kiyyaa eegaaniin kan nadhe booda isinillee yaada mataa keessanii kan nattan jechuudha. Wadaajee, baga nagaan dhufte. So baga nagaan dhuftan isin hundinuu, obboleeyyan kiyya qaqqaalii, baga nagaan dhuftan. Asirratti waan tokkoon ja'a, asirratti wanni immoo ustaazota keenyaaf hin galiinii jira. Ammoo asirratti ilmi namaa tokko waan duraan dabree fi kana yaadachuunis hedduu gaariidha. Warroottan ammaan tana ustaazonnis gareedhatti baatanii wal loltan kuni, wal dhooytan kuni, wanni isin hubattan gaafa wayyaaneedhaa san akkam turre? Akka muslimaatitti mee waan takkaan isin gaafadha. Waalaikum salaam Aziza. Gaafa wayyaaneedhaa san muslimni akkam ture? Jum'ata jum'ata iyyuu ture. Jum'ata jum'ata salaachisuu hin turre. Jum'ata jum'ata ajjeesuu turan muslima kana. Sii galee, Finfinnee tana keessa masgida wannidhaa keessa waan deemaa turre ilaaluu danda'uudha qabna. Anwar. Sii galee, Finfinnee keessa waan deemaa ture hedduu akka gaarii ilaaluu danda'uudha qabdan. Wayyaaneen guyyaa adiidhaan ummata keenyatti ol seenee ummata muslimaa Amaara hin jenne, Oromoodha hin jenne, hunda isaanii qawweedhaan dha'uu ture. Sii galee, qawweedhaan dha'uu ture jechuudha. Isaan ajjeesuu ture. Gaaza hunda itti facaasuu ture achi keessatti, bombii. Bombii ta'aaraa hunda masjida keessatti itti ol darbee isaan kana hunda boochisuu ture jechuudha. ፍትህ ለሙስሊሞች jechaa turan። وعليكم السلام ورحمة الله ጫያ Sinigaleemmi ፍትህ ለሙስሊሞች፣ ፍትህ ለኢትዮጵያ ሙስሊሞች jechaa ture jechuudha። Maaliif biyya hin qabdure? Sigale yoo biyya hin qabaanne amantii ta'e gaggeeffachuu hin dandeessu. Asirratti waan takkaan isin hima. Ani waa takka illee dubbadhu, jechi hamaan na afaan hin bahu. Yoon akka tasaa wanni ani amma dubbachuu jiru kun yookaan hammeenya illee isiniif fakkaate, dhiifamaan isiniin jedha. Ani keessattuu warra keenya kan ustaazota keenyaa fi kana keessa hin seenu waan isaanii. Maaliif taa'eetumaan laaluu tureesi, yaadallee irratti isin kannanneesi, waa takka illee sheerillee hin godhu. Maaliif hedduun firraa eega isaan kana. Waan isaaniitti hin seenu, waan biroo ni seena, akkaan fedhetti fata, garuu waa'ee ustaazotaatiif kana halaalaaniin irraa fagaadha jechuudha. Jecha tokkollee hin je'uun. Maaliif gaafaaniin ani jecha tokko je'een wallaalaan akka kiyyaa wallaalaan na daranii as beeti waan adda addaa ja'an jechuudha, akkuma ammaan tana jechaanii jiranitti jechuudha. Akkuma amma shamarran keenyaas dhiirotiin teenyaas waan adda addaa jajja'aniin kanatti hundinuu as baatee jettiin jechuudha. Kanaafiin ustaazotaa fi kana hin tuqu kanaa je'an. Kuni xabi'umaa naan qaburraa. Maaliif abbaan fedhe waan fedhe haa jedhu hin jiru jechuudha. Ammoo asirratti ustaazota keenya, dogoggorri isin dogoggortan waan takkaan isinitti hima, wanni isin hin laalin. Dogoggorri isin dogoggortan gaafa wayyaanee dhaasan Masjida Anwar ilmi islaamaa, intalti islaamaa takka nagayaan seentee ni baati, nagayaan salaata si juma'aa san salaattee ni baati. Bombiin aaraa isin irratti madarbamuu hin turre. Yoo nutillee biyya keessa hin turre, isin irratti madarbamuu hin turre, hiriirri bahamaa hin turre, booyuu hin turre. Nam meeqa kan du'aa ture? Nam meeqa? Waan kana akkamitti irraanfattan? Garuu ilmi namaa tokko yoo biyya qabaate, yoo mirgi isaa eeggameef, qalbi takkaanis salaatee baha jechuudha. Isini gale? Qalbi takkaan salaatee baha. Arraan tana isin garteemi xiqqisho mirgi isiniif eeggamee jira. Mirga isiniif eeggame kan arraan tanaatii fi kadheen gaddaa san maaliif hin laalina? Ammoo asirratti warroottan obboleeyyan keenya kan kiristaanaa, warroottan ortodoksii, amantii ortodoksii kan kiristaanaa kana jajjabeessaa jirtan, galatoomaadha isiniin jenna. Maaliif ni beetanii? Maaliif ni beetanii? Oromoon amantii ortodoksii kan kiristaanaa qabdu suni dhugaadhaan akkuma keenya kadheen gaddaa sani falmachaa jirti. Waa hedduu ilmi namaa kun liqimsee deema malee, arraan tana isaan diina kana keessa as bahanii nuti Oromoo amantii ortodoksii tan kiristaanaa qabdu jedhanii kophatti irraa achi bahuun isaanii kuni hedduu waan jabaadha. Ammoo warroottan dirqiidhaan isaan kana achi itti dhiibuudhatti jirtan, gartaniimi isin warra isaan kana diinaaf achi kennuudhatti jiru jechuudha. Kanaaf warroottan dogoggoraan amantii ortodoksiidhaa tana garteemi bikka takka qofatti fuutanii achi deemtan, suuta ja'a. Amantiin ortodoksii keessattuu tan Amaaraa tuni dhaaba guddicha siyaasaadhaati. An ture kaniin isinitti himaa ture. Dhaaba guddicha ka siyaasaadhaa ka isaan waa'ee siyaasaa isaanii itti gaggeeffatanii ji'ee isinitti himeetiin ture. Meeshaa lolaatiif kana hunda beeta kiristaana keessatti wali qabatanii achirraa bobbahanii obboleeyyan keenya kawalloodhaa ittiin fixaa turan. Kan akka Abbush Zallaqaafaan meeshaa kanaanii obboleeyyan keenya kawalloodhaa fixaa turan. Gartanii? Kanaaf obboleeyyan keenya kan kiristaanaa ortodoksiidhaa kuni, kan keessattuu keenya kan Oromoodhaa kuni, haqarra falmachuudhatti jiran. Haqa isaaniitiitu isaaniif deebi'e. Gocha isaanii irratti raawwataa turameetiitu isaaniif deebi'e. Isin wanni akkanaa kun akka feetanitti mirga keessaniin, akka feetanitti afaan keessaniin qaddasachuu dandeessan, afaan keessaniin waan feetan godhachuu dandeessan, amantii teessan gaggeeffachuu dandeessan jechuun du'a Wallaggarraa dhaabuudha ka duraa. Laal, asirratti wanni isin eeguu qabdan amantii ortodoksiidhaa ilmaan obboleeyyan keenya kawanniidhaa qofaaf hayyamamuu qofa odoo hin ta'in, akka keessatti waa hedduudhaatiitu bu'aa nu wanni ta'e jechuudha. Waa hedduudhaan nuu deebi. Asirratti takka duuti nurraa dhaabbattee jirti. Duuti Walloo irraa hidhaabbatti. Wallagga irraa hidhaabbatti. Gama Arsii kanaa isi dhaabbatti. Gama Harargee irraa isi dhaabbatti jechuudha. Jaalatanii jibbitanuu amma dhaabbattee jirti. Mootummaan if harkee jira. Mootummaa odoo inni hin beeynetti abbootiileen qabeenyaa qarshii gurguddaa baasanii amantii Ortodoksiitii tuqame jechuudhaan, dhaaba keenya ka Ortodoksiitii tuqame jechuudhaan, gartanimi, waan adda addaa irratti wal jaaranii ifii isaaniiti, gartanimi, mootummaa kan akkamitti fonqolchina jechuudhaan dhaab maali amantii tana gama siyaasaa jijjiiratanii, gartanimi, mootummaa kana achi dhiibuudhaan waan adda addaa godhaa jiran jechuudha. Ammoo isin abbootiileen teenya tan amantii Muslimaa qabdu, gartanimi, waanuma kanaa'uu amantiidhaan fudhattan jechuudha. Dubbii tana keessa siyaasaa jira. Gad dhaabbadhaa, isin gad dhaabbadhaa. Waan kana halaala dhaabbadhaati ilaala. Hanqa dubbiin dura isin yaamtuu ustaazota keenya hin fiigina. Cal ja'aati mee bikka takka taa'a. An jecha hamaa isiniin hin ja'u, waa takka illee isiniin hin ja'u. Maaliif? Hedduun isin jaaladha, hedduun isin kabaja waan ta'eef amantii kamuu hin tuqu an. Amantii kamuu hin tuqu. Garuu obboleeyyan keenya kan amantiin isaanii Ortodoksii kan Oromoodhaa kuni ammaan tana isaan sababaa harkatan ta duraa. Ummata kanarraa adda bahan, adda bahuun isaanii nu fayyadde. Warra Muslimaa ni fayyadde, warra Kiristaanaatillee ni fayyadde jechuudha. Wa'aleekum salaam, baga nagaan dhuftan. Isin galee ni fayyadde jechuudha isaan kanaas. Gartanii, maaliif teenya amantiin tan amma ta wannidhaa tun bikka lamatti qoonna. Ta warra Amaaraa tun siyaasaadha. Kuusaa qawweedha. Kuusaa siyaasaadha. Kuusaa amantii fakkeessanii mootummaa ittiin garagalchan. Gartanii, eenyu yaammatan amma dura? Sababa Ortodoksiitiin eenyu yaammatan? Nama sila aangoon kennamteef hunda Gondarii yaammachuu turan. Jawaar yaamanii jiran, dhaqee jira. Abiy yaamanii jira, dhaqee jira. Shimallis yaamanii jira, dhaqee jira. Namuu achi dhaquu ture jechuudha. Gondarii fi Goojjaam jechuun akkuma White House jechuudha. Ganda Habashaa kanatti jechuudha. Gartanii, isiniif hin galini, dubbiin Ortodoksiidha siyaasaadha. Malee amantii waan jaamaa if keessaa hin qabdu, uummanni amantii waan jaamaa hin beekan. Teenya ta Oromoo tunoo amantiidha. Amantiidha. Rakkachaati akkuma keenya kadheen gaddaa sanitti rakkachaati. Odoo hin feene, odoo afaan isaanii kana hin feene dirqiidhaan seenuu turan jechuudha. Teenyaas yaadachuudha qabdan, gaafa Wayyaanidha. Masjida Anwaritti bombii hunda itti ol darbuu turan Muslima odoo isaan salaatanii. Odoo isaan khutbaa goggodhatanii bombii hunda itti ol darbuu turan, bombii gaazaa. Gartanii, maaliif ni beekan? Odoo beekaniiti. Akkamitti ummanni kun nagayumaan bobbahee galaadha? Akkamitti ummanni kun amantii isaa gaggeeffataadha? Akkamitti ummanni kun nagaya labsaadha? Amaarri bar nagaya hin fedhu bar. Waan kana hunda, kashoora kana hunda taphachaa ture isaanii bar. Kashira kana hunda yaadaa ture eenyu? Isaanii. Sigale. Kan afaan hojiidhaa gama afaan Amaaraatirra akka hin jijjiirame godhe eenyu? Isaanii. Wayyaanetti katabachaa ture eenyu? Isaanii. Ummanni miidiyaadhaan humna qaban. Yoo yaadaanillee wal bira hin jirre miidiyaadhaan takkaffaadha. Kijiba kana facaasuu, propagaandaa waan adda addaa kana, gartanii, gadhiisanii booyuu takka qaban. Takka jechuudha. Huccuu gurraattii uffatanii booyuu takka jechuudha. Beeta kiristaanaatiitu huccuu gurraattii uffatee isiin ja'an. Gartanii? Aduu maali, samiilleen gurraachomtee jirti, samiilleetu gaddee isiin ja'anii bara. ሰማዩም ራሱ አዝኗል። ጥቁር በጥቁር ሆነች። ልብስ ጥቁር ልብስ ነው እንጂ ያለበሰችው ጥቁር በጥቁር ሆናለች። ኦርቶዶክስ ማለት እምነት ማለት ነች። Sigale, ሀገር ማለት ነች jechaa isin hin jiran. Amma duuba isin mee isin keessattuu warroottan gaammaan tana ustaazota keenya gaafiidhaan isinii qabaati. Obboleeyyan keenya dheengadda oduma isin teessaniiti kunoo masgida Anwar kanatti bombiin itti ol darbamaa turteeti, ta dheengaddaa san irraanfattanii. Hogga arraan tana deebitanii waan biroo godhattan akkam? Wanni tun qaanyidhaa bara. Waan takka takka odoo beeytanii silaa cal jettanii hedduu gaariidha. Hedduu gaariidha. Dubbiin amantiidhaa miti. Yoo gama isaanii fudhanne amantii miti. Gama Oromoodhaatitti hogga fudhanne amantiidha. Amantiin tun ammoo nu laalchistu. Nuti isaan kana itti jajjabeessina. Baga mirgi keessan isinii deebi akka Oromoodhaatitti, akka Oromoo Kiristaanaa Ortodoksiidhaatitti baga afaan keessaniin lallaba keessan gaggeeffachuu dandeessanii jennee isaan kana jajjabeessuun hammeenya hin qabdu bara. Akkasuma akkasii miti. Hay. Bara akkasumaa bara. Ammoo tan amantiin Ortodoksii tan ganda Amaaraa suni siyaasaadha. Siyaasa. Asittis laaluu qabdan. Asittis biyya Islaamaa jirru tanattis Sabtii fi Alhada amantii gaggeessina jaanii deeman. Tigreen gaafa isaan dhaqan hin deemtu. Amaarri akka Amaaraatitti mataa isaaniitti wal filaniiti deeman jechuudha. Gaafa Oromoo Shawaadhaa keessa seente eekoo gaallaa እኮ ነው ለምንድን ነው የምታስገቡብን jaan nin beekaan. An Amaarota warreeni waliin nyaadhee jira. Warreeni waliin nyaadhe akka saahibaatitti waliin deemuu jira. Si galee garuu asuma keessa akkaan gaafaan ani isaanitti dhaqu Itoophiyaawii ta'eetiin itti dhaqa. Itoophiyaawii taatee hoggatti neete ilaal waan Oromoo ta'e maal ta'e hunda si biratti dhukkee itti kaasan jechuudha. Aawoo numa ittaan laalattis. Aawoo goosh numa ittaan. Gartanimi ammoo wanni isin gootan asirratti wanni isin gootan ustaazota keenyaan dhaabbadhaa jechuuni. Dhaabbadhaa jechuudhaan ni qabdan. Warroottan silaa waa'ee siyaasaatiif kana hin beekne akkanumatti wanni tuni amantiidhaa jettanii gama Oromoo Ortodoksiidhaa tanatti hin dhufinaa. Bifa siyaasaatiin lafa teenya tana saamuudhaaf deeman ummanni kun. Ummata keenya Oromoodhaa kana saamanii nutii fi isin tokko, amantiin keenya tokko, afaanumaatiitu nu adda malee amantiidhaan nuti tokko ja'aniiti hatta shamarran keenya ka Oromootu dammeeffachaa jiran jechuu, shamarran takka takka lallaaftuu isiidha. Lallaaftuu isii dammeeffachaa jiran yookaan keenya ta'uu mala yookaan tanu keessa dhalattee afaan beetu ta'uutu mala, hedduudhaa jira jechuudha. Wanni kanaa tun hin beekamu. Guddifachaa inni duraanii dhukkuba hunda fitti hammanne waan ta'eef adda hin beenu, wallaallee jira. Sila akka Tigree sanitti waan Tigree ta'e hunda waan Tigree ta'e qofa hambifannee waan silaa diqaalaa abbaanis Tigree haatinis Tigree yookaanum abbaan Oromoo haati Amaara maare tana sila hunda isii ajjeesnee fixuu qabna ture. Gartanii Tigree qofaatiitu waan kanarratti hojjete. Maaliif? Wanni kanaatun bu'aa hin buustu. Yoo Tigree haatinis Tigree abbaanis yoo Tigree ta'e malee biyya san guddisuu irratti shoorri isiin qabdu hin jiru jechuudha. Yommuu haati Tigree taate abbaan Amaara ta'e, haati Oromoo taate abbaan Tigree ta'e, wanni suni faallaadha deemti. Faallaa deemti jechuudha. Gartanii? Kanaaf warroottan ustaazonni obboleeyyan keenya kan amantii Ortodoksii Kiristaanaa qabu kana warroottan jajjabeessaa jirtan galatoomaadha isinin jenna. Galatoomaa maaliif jettan, rakkoo dheengaddaa san ta masgid Anwar keessa deemaa turte san, ta masgidota adda addaa keessa deemaa turte san warroottan beeytan waan taataniif, laalaasa warroottan beeytan waan taataniif arraan tan isiniin kun as baatanii galatoonfachaa jirtan. Galatoomaadha isinin jenna. Warra biraa hin dubbadhu. Warra biraa akkanaa jeetiis hin dubbadhuusi, nillee hin qeequusi, waan hamtuullee hin je'uusi. Maaliif nan laalchisu jechuudha. Namuu yaada mataa isaanii kannatan waan ta'eef yaada isaanii san dura dhaabbachuu hin danda'u. Maaliif mana tokko keessa namni yaada adda addaa kan qabu jira. Obboleeyyan lameen, obboleeyyan sadeen yaada adda addaa waan qabaniif yoo sammuu bilchaattuudhaan yoo walitti dhufan yaada isaanii san yoo isifii tahe walirraa bitatanii walitti gurguratanii gargar deeman jechuudha. Yookaan kaan dhiifatanii deeman jechuudha. Bikka silaa irraa bitamtu dhaqeeti gurgurata jechuudha. Gartanii? Kanaaf warri fiinxaaleyyii kun maqaadhaas gaa Rabbiin afaan keenya kana mi'eesseeti maqaa adda addaa kennineefi. Nyaapha jennaani, fiinxaaliyyii jennaani, waan adda addaa jennaan. Si galee kanumaan afaan keenya beekuu maali fiinxaaliyyiin jeeti si gaafatan beeku waan ta'eef. Gartani asitti warroottan Ortodoksii jaraa fiinxaaleyyota isaan kuni Affaariitiitu rakkatee jechuudhaan, Affaariitiitu beelee jechuudhaan, Affaariitiitu lolli hammaan irra baname jechuudhaan maallaqa walitti qabaa turan. ኦርቶዶክስ ተመታለች፣ ቤተ ክርስቲያናችን ተጎድታለች፣ ቤተ ክርስቲያናችን እየተቆጣች ነው jechuudhaan waan adda addaa baasuu turan. San hunda maallaqa walii baasaniiti maallaqa saniin qawwee bitatanii obboleeyyan keenya kawalloodhaa ajjeesuu turan. Dheengaddaami. Bar dheengaddaa bar wanni tun. Arra wanni sun ni jirti. Akkamitti wanni kun nurra beekamtiidha bar. Wanni kun akkamitti nurra beekamtiidha. Hay. Qoo isin mee inumaatu ustaazotaa fi gareen takka takka wanni amma deemaa tuni yoo isin gammachiisne, ati durumaanuu warra isaan sanii wajji dhaabbatee akka ummanni kun obboleeyyan keenya kawalloodhaa fixu warra gammachuudhaan harka tumaa ture jechuudha gaa. Ati warra isaan kanaa wajji walii galee obsa. Azaana nuti azaanni keenya mobaayila irratti nuu deema waan ta'eef kanaaf wanni dha jechuudha, dhiifama. So asirratti wanni ilaaluu qabnu warroottan ustaazotatis haa ta'u, garee tuunis haa ta'u, warroottan waan kanarratti faallaa ummata kanaa kana deemtan, isin warra dhumaatii obboleeyyan keenya kan Wallaggaasaniif gammachuu qabu jechuudha. Isin warra dhumaatii Shawaa keessatti obboleeyyan keenya Oromoo Kiristaanaa hanga isiin dhumtuu fi kana ilaalee itti gammadu jechuudha. Warroottan obboleeyyan keenya kan Walloodhaatiis baga dhumanii jettanii waan kanarratti ummata san deeggaruudhaan cinaa dhaabbachaa turtan jechuudha. Ammoo wanni kanaa kun dhaabbachuudha qaba. Isaan kun warroottan Oromoon keessattuu amantii Ortodoksiidhaa qabdu suni, amantii Ortodoksii qabdu suni, isaan amantii isaanii gaggeeffachuu fedhaniiti. Gaggeeffachuu hin dandeenye, isaan kana keessatti dhiibbaa dhaatiitu irra jira. Si galee artiistota Oromoodhaa hunda isaaniif keessa achi darbaan jiranii kan akka Lijaareed faa, eenyu, Baashaa faa hedduudha jechuudha. Gartanimi isaan kana hunda if keessa achi darbuudhatti jiran gaafatanii eenyu eenyu jechuudhaan, si galee. Kanaaf isaan bar silaa isaanii ta'ee Juharummaan kunu laata aayyadaadhaan Amaara tahaayi, haadhaan Amaara tahaayi, maaliif nama xiqqishoo waa beeku kana gama isaanii kana fitti as buutuudhaaf fudhachuudhaaf wanni isaan hin goone hin jiru jechuudha. Waan adda addaati godhan. Asii galee kanaaf Oromoo tiyya laal, sammuu tee tana bal'isi. Sammuu tee tana bal'isi. Abiyyiin amma ifiisaatiin nutti as dhufe. Abiyyiin duraan Oromoo ajjeesuu ture, duraan Oromoo cafaquu ture, duraan Oromoo kolaasuu ture, aangoo isaatitti itti dhufnaan nutti as deebi'e jechuudha. Maaliif ammaan tana if harkee jira? Amma if harkee jira. Oromoon silaa ummata garaa jabaatu silaa ta'e, ummata silaa Oromummaa isaatiif kana wanni hin jenne silaa ta'e, maaltu nu dhibee jee cal jalaa jaa. Garuu ummanni kun yoo arra bifa kanaan ka deeman ta'e, waan isaan godhaniitiitu irra hamaadha. Mirga silaa amma hanqana dubbannu kana wallaahi waa takka illee dubbachuu hin dandeessu booda. Xiqqishoo takka dubbachuu hin dandeessu. Ati ka isaan kanaaf iyyuus xiqqishoo takka dubbachuu hin dandeessu. Yagaallaa ustaad isinin jechaa turanii bara. Saboo isin akkamitti waa irraanfatan ammoo? የጋላ ሼኮች ከሚያስተምሩን የአማራ ቄስ ቢያስተምረኝ ይሻላል isinin jechaa turan. Aboo silaa isinii kana bar hin qaanfattanii bar hin qaanfattanii bar hoggaa as baatanii iyyitan. Hin qaanfattanii bar. Faaxee teenya atiis hidha geessaami cal je'iitii biyya namaa wanni dhayxeef nama kaan kaaniif kaan adda qooduu odoo hin ta'in jireenya kee jijjiirachuudhaaf dalagattee if jijjiiruudhaaf malee waan birootiif mitiiti. Taa'iitii hojjedhu, obboleettii tiyya. Taa'iitii hojjedhu. Waan biyyaa baateef hin wallaalin. Si galee waan biyyaa baateef hin wallaalin. Minaalbaat ummanni kuni warroottan gaa tokko tokko akkuma dhaaba keenya ka siyaasaa kanatti gaa ustaazonni keenya kunis jaartiileen isaanii tun Amaara ta'uutu malee hin beekamu. Amaara muslimaatii jira. Amaarri muslimaa kuni warra karaa dhugaarra deemuu miti irra guddaan isaanii. Amaaraa tuqame jechuudhaaf, Ortodoksii tuqame jechuudhaaf yookaan Amaaraa tuqame jechuudhaaf nurratti bobba'uudha jiran isaanis. Ijoollee muslimaa ta Amaaraa ilaaluu dandeessan, warroota TikTok fayyadaman. Isaanii wajjin waa nuun jechaa jiran. Isaanii wajjin ashmuuriidhaan nu arrabsuudhatti jiran. ተረኞች isin jechaa jiranii bara. Gartanii? ተረኞች nuun jechaa jiran. Ijoolleen Jimmaa warri dheengadda Amaara deeggaruu ture har'aan tana eessa jiran? Ni jiran, hin jiranii bara. Isaanuu qaanyii eegee isaanii bikka naqan dhabanii jiran. Warroottan akka Abdishaatii fi eenyu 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 hundi isaanii har'aan tana boolliti isaan fuutu hin jirtu har'aan tana. Gartanii? Kanaaf ummanni kun warra nagee fedhuu miti. Warri finxaaleyyii yookaan Amaarri kun warra nagee hin barbaanne isaan. Nagee waan je'ama inuma hin barbaadan isaan. Yeroo hunda bikka deemanitti shoorarkaa rabshaa godhuu, kaanii fi kaan walitti diru, kaanii fi kaan ajjeesisu, isaa wanni isaan qaban takka kana jechuudha. Namni akkamitti amantiidhaa jecha huccuu gurraacha uffatee baha? Eega amantii ta'e maaliif hiriira kana hin godhirree, maaliif hiriira dheereessan? Amantiidhaa bara. Akka keenya warroottan amantii musliimaa sanitti, warra akka amantii musliimaa sanitti maaliif jumaa hunda hin bahin? Dubbiin amantii miti bara. Dubbiin siyaasaadha isin hin jenne bara. Dubbiin siyaasaa ta'uu beekuu qabdan. Abbootiilee isaanii warroottan qabeenya qabuutu keessaa fi alaa wal jaaree akkamitti namticha afaan Oromoo dubbatu kana aangoorraa buqqisnaadha. Aangoorraa achi darbinaadha. Isii galee. Kanaaf suuta jaa, ustaazota keenya, warroottan dubbiin tun amantii dheettanii deemtan, suuta jaa, dubbiin tun amantii miti. Isii galee, siyaasaadha. Amaarri amantii tana maqaadhaaf haa yaa'u malee Ortodoksii dhaaba guddicha siyaasaa isaaniiti kuni. Ortodoksii hoggaa isin hin jennu dhaaba guddicha siyaasaa isaaniiti. Kan beeta kiristaana san keessatti meeshaa lolaa keessa naqatan. Sigire Minilik maaliif achi keessa kaayatan? Isin yaa galu gaa, kaampiidha jechuu bara. Kaampiidha jechuu bara. Ummata keenya ka Shawaa ka hin beekne kanaatitu gaa eegana arte malee, warrootan tokko tokkotu arte malee, warri kaan Maariyaamumaa fi kana siyaan fuula namtichaan agarsiisne eegana agarsiisan jechuudha. ሀገሪቷን ይዘናታል፣ ሀገሪቷ እኛ እጅ ነች jechuudhaan biitti harka keenya jirti, Abiyyis nuyi harimootiidhaan akka feenetti olii gad oofnu jechuudhaan suuraa Minilik irraa kaasan jechuudha. ካሁን በኋላ ምንም ያው የሚመጣ ነገር የለም jechuudhaan eegana arkan jechuudha amma. Hay lakka Oromoon teenya tan amantiin isii Ortodoksiidhaa tuni, nuti warri ilaa hanqa arraan tanaa kasagaduufii turre Minilikii hija'an gaafma. Amma namuu iftuwaachuudha seene jechuudha. Achi gaanamu as bahee nuti amantii teenya afaan keenyaan gaggeeffanne jechuudhaan as bahan jechuudha. Amma kana ustaazonni keenyaas maaliif isaan san keessaa as baatanii, isaanuma sanii wajji hin hiriirtanii jedhanii itti bobbahan jechuudha. Kuni ta'uu hin qabu. Kuni ta'uu hin qabu. Hay. Isaan bar isaan amantii isaanii tana ilaalanii isaan kana keessaa as buqqa'uu isaanii qofaa miti ka ati ilaaltu, dhumaatii ummata Wallaggaa si galee, dhumaatii ummata keenya ka Walloodhaa kana ilaaluu danda'uudha qabdaa bar. Sababa amantiitiin waa meeqa wanni godhan, ummata keenya ka Walloo fi ka Wallaggaa kana meeqa fixan, meeqa fixan, hedduudha jechuudha. Kanaaf obboleeyyan kiyya, warroottan keessattuu ustaazonni keenya, suuta ja'a, dhiisaa dubbii. Dubbiin dubbii siyaasaadhaati, dubbii amantiidhaatii miti. Bal'isaa, sammuu teessan tana bal'isaa. Wanni social media fayyadamtaniif gartaniimi akkanuma wooma takka qofa fuutanii deemuu odoo hin ta'in, dubbii tana akka adda babaastanii ilaaltaniifi. Isinii galee? Ani asirrattis yooniin akka tasaa waan hamtuullee isin hin jee dhiifama. Waa takka illee waan hamtuu isiniin hin jenne, arrabaa fi kana kana illee hin darbanne. Akka tasaa yoon ammoo waa isiniin je'ee, yoo dubbummaan tiyyatunuu kan isin aarsitu taate, sheekotii teenya, ustaazota keenya, dhiifama inni isiniin ja'an. Sii galee? Ammoo Amaarri amantiin isaa Ortodoksiin tun dhaaba guddicha siyaasaa isaaniiti jechuudha. Ka isaan siyaasaa qofa itti gaggeeffatan. Amma Wayyaaneen takka takka wanni tun amantiidha. Siyaasaa fi amantiin tokkoo miti jaan. Amma Wayyaanee sossobaniiti እምነታችን እኮ ነው የተነካው jechuudhaan fitti as buutan jechu warra tokko tokko. Hanga isaanummaanuu wal balaaleffatan gahan jechuudha. Amma Amaarri wanni kun irratti beekamnaan, "እሺ Abiy, ይቅርታ አድርግልን" jechaa jiran jechuudha. Dhiifama gaafachaa jiran jechuudha. Nuti isaan nu keessaa achi bahuun nuuf faayidaadha. Isaan kun nu keessaa achi bahuun nuuf faayidaadha. Maaliif? Akka Oromoodhaatitti namu amantii isaa kopha gaggeeffata. Oromoon Oromoo irra bobba'u hin jiru. Namu amantii isaa kophaa isaa gaggeeffata. Bikka silaa walitti dhufutti walitti dhufa, gargar deema jechuudha. Jara kanaa wajji garuu karaa tokko waliin deemuu hin dandeessu. Karaa tokko waliin deemuu hin dandeessu. Kanaaf jara keenya, wanni isin gootan, keessattuu ustaazonni keenya, waan hin taaneef walitti hin bu'ina. Waan hin taaneef walitti hin bu'ina. Ustaad Raayyaa ilaalame. Ustaad Raayyaa Abbaa Mancaa ilaala. Ifi Ustaad Anas faa ilaala. Ustaad Abdusalaam faa ilaala. Isaan kun warra ganamaan dubbiin galteef jechuudha. Ganamaan dubbiin galteefi baga obboleeyyan keenya warroottan amantii Ortodoksii Kiristaanaa qabdan baga gammaddanii, baga jara kanaan adda baatanii jechaa jiran jechuudha. Isii galee? Abiyyiin duraan isaan kana malee ijaa gurra hin qabne, arraan tana ummanni keessaa fi alaan itti wal jaarraan rifatee wanni ta'e jechuudha. Gartanii mi? Bikka seenuu dhabe jechuudha. Kanaaf amma maal godhe? Namu amantii isaatiin gaggeeffachuu danda'a. Oromoon amantii isaatiin gaggeeffannaan Oromoo hanqanuma jennaaniif, ummanni duraanuu waan siyaasaan galteefiif daranuu bikka takkatti wal jaare jechuudha. Keessattuu bikka tokkummaa kanatti namnummaan tokkolleen kan Oromoo ga'u hin jiru. Hin jiru. Oromoon kanuma amantii isaa akka fedhetti kopha kopha gaggeeffatu, gaafa eenyummaa isaatiin itti dhufan Oromoon tokko ta'ee si eega jechuudha. Tokko ta'ee si eega. Dubbii tanaatiitu amma ummata kana mataa oowwisuudhatti jira. Ummanni kun wal lolanii jiranii. Adda facaatee jirti Oromooni. Oromoon waliin deemtu hin jirtu. Oromoon Abiyyi garagaltee jirti. Isa Oromoo tana ajjeesuudhatti jiraati. Kanaafuu nuti eega Oromoo cabsine turreeti خلاص jaani beete. Dubbii sanii miti. Dubbii sanii miti. Gartanii? Oromoon cabxee hin jirtu. ምናልባት laaffachuun ni mala. Sanumaahu hogga waan akkanaatiin sitti dhufan Oromoon tokko ta'eeti isaan eegee uumaatu. Galatoomaadha isin hin jenna. Galatooma. Gartanii? Bikka tanatti namnummaan Itoophiyaa san keessaa ummannummaan akka Oromoodhaa, ummannummaan tokkummaa qabu, ummannummaan amantii waliitiis kabajee waliin deemu, waliin falmatu hin jiru yoo Oromoo ta'e malee. Hin jiru. Bikka tanatti ummata keenya caalaa warroottan sabaan Oromoo hin ta'iniitiitu Oromoodhaaf illee sagalee tahaa jira jechuudha. Ragaa Oromoodhaaf bahaa. Gartanii, kan akka Mahammad Silxee faadhaa jira. Kan akka intala wanni san faadhaa jira. Kanaaf wanni tun uumamuun isii nuuf fala jenna. Wanni tun uumamuun isii, wanni kanaa tun ka'uun isii hedduu nuuf gaariidha. Duutii dhaabbatti. Duuti dhibbaan dhibbatti ni dhaabbatti. Wallaggarraa ni dhaabbatti. Oromoon booyuu ni dhiisa. Walloorraa duuti ni dhaabbatti. Si galee? Namu amantii isaa nagayaan gaggeeffata. Isaan kana Oromoon ganaa ofirraa ariiti jechuudha. Oromoodhaa fi fiinxaaleyyiin tun. Nu keessa jiraachuu hin dandeessu jechuu ganaa. Duudaa fi garaa walitti taanee jira. Bikkummaan isaan itti amantii Ortodoksii sababa godhatanii kaampii isaanii ta waraanaa meeshaa keessa guurratan hin jirtu jechuudha. Mootummaan wanni godhu warroottan huccuu gurraacha uffate abbush irraa qabaatii hidha. Beeta kiristaana barabbara fattasha. Meeshaa lolaatii keessa jira waan ta'eef, beeta kiristaana san keessa waa hedduudhaa jira waan ta'eef fattashaa. Ammallee isinitti himna. Gartani poolisoonni keenya kan naannoo Jimmaa jiraattan garaa jabaadhaa. Garaan laafina. Silaa irraan tana naannoo isaanii silaa taa'e ummanni rasaasaa malee nama hin laalu. Garaan laaffatina. Garaa jabaachuu danda'uudha qabdan. Diina waan ta'aniif diinatti garaa jabaadhaa isin. Yoo Oromoo taate qofa rifadhaaf malee diina garaa itti jabaadhaa. Tana isin hin jenna. Asirratti warroota yaada qabdan yaada keessan kannachuu dandeessan. Warroota yaada qabdan yaada keessan kannachuu dandeessan. Ani tanumaan ja'a. Ani fixadheetiin jira. Fixadhe ani. Abbichuu keenya, baga nagaan deebite. Baga nagaan gama Oromoodhaatitti deebite. Sii galee gaafa waxxaraman nama ifiititti iyyatan jechuudha. Gaafa rakkatan nama ifiititti iyyatan. Sii galee hangam takka akka Oromoon si dhaqqabdee ummata kan harkaa si fuute hin irraanfatin ammoo. Akkana jettee hin irraanfatin. Sii galee? Mee ol bilbili aareetti. Aareetti ol bilbili. Sii galee? Ammoo akkana jettanii hin irraanfatina. Akkana jettanii. Abiyyiin dhugatti ammaan tana hedduudha if arge. Dubbiin ta durii wal addaa beeka. Akkuma hangaasaan baanu ta durii wal adda. Amma silaa yeroo kanaa tana hangaasaan faan nu barbaachisan ture. Lamin tadabbaqaachuu. Wuxu. Gabbaati haasawa. Akka Shimallis kanatti haasawa. Wallaahi Shimallis kun sabboonaadha akkam. Hedduu sabboonaadha namtichi. Mustafaa Jaarraa as bahi gaa. Amaarticha as bahi. As bahi. As bahi hoggaa taanuu fiideeti afaan bantaati as bahiitii wanni jee. Ha dubbadhu. Sii galee. So kana jechuun as baha. Amma hangaasaan illee ganamaan firaa dubbate. Bar beekaa namni keenya kaara argeedhaa kun hadhaan qabu naa obsa, akkasumatti naa obsa jiran. Naa obsa akkasumatti. Haya, mee eenyu seena? Ibrahim. Aareetti ergi. Aareetti ergi. Ayya, si arkeetiin jira. Unu. Seenen maantana. Yaada keetiin alaan alaa. Mee walloodhaan seenni kun ni beeksisa. Si ergeetiin jira. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Baga nagaan Baga dhufte. Nu jiraat, baga nagaan nu edde jiraadhu sabboonaa keenya. Wallahi gaa Oromoon tuni bara takka takkallee yoo walitti dallannee fuula walirraa deeffanne, yeroo dhugaan dhufte immoo walumatti sooddoo dacha'uun keenya naman dhibu. Kun Ani dirqama bara. Baay'een gammadee, baay'een gammadee. Ani amma haala nama laalu kanatti Oromoo yeroo jalqaba Lammaan aangorra turee fi Juwaarin biyya gale san yeroo bakka sanitti deebine natti fakkaata. Amma yeroon kun yeroo akka yeroo sanii fakkaattudha. Amma tokkummaa keenya haa cimsinu. Addaan wal diddiiguu fi gandaan wal arrabsuun tun akka nutti hin deebine. Ammoo Walloon balbala cufaa gabrummaati. Nafxeenyaan huu achitti cabsinaa wanni Oromiyaa dhuftee nama rakkiftu hin jirtu. Ammoo Oromoo tana haa hidhachiisu mootummaan federaalaa kun ilaale. Itti hidheetuma. Nafxenyaa tana si gara keenyan jirtu gara Gondoree, gara Gojjaamee sanatti ofirraa galchuu yookaan ammoo heera kabajjee nu wajjin akka jiraattu, sabaa sablammii kana akka beektu, nutu namaa oli jechaa ishii kan akka dhiiftu. Isiin yerooma hunda nutu beekaa, nutu namaa oli, yoo nurra deeman malee Itoophiyaan tun deemuu hin dandeessu waan jaansan mataa isaanii keessaa dhiquu qabna jechuudha. Itoophiyaan kan hunda keenyatti, walqixxummaa waliin buluu dandeenya. Sabaa sablammoonni akkaan Oromoo jaalatan. Maaliif? Oromoo mirga ofii waan gaafatuuf mirga namatti hin bu'u. Jarri mirga ofillee kana mallee hin beeku. Numatu isinii beekaa malee. Kanaafuu ani baay'een Aywa. Naa deebitee jirti. Oromoo tiyya, jabaadhaa, tokkummaa keessan cimsaa, gaaffiin Oromoo hunduu wal faana deebiti. Gurbaan kun baga jalqabaa nu fixeen jedhani. Maaliif jennaan, diinota Oromoo lamaanuu wal nyaachiseeti akka jarri nu nyaanne godhee. Durumaanuu pilaanaan deemuu jira, beete. Nutu irraan barini beekta. Nuun gallee dura dhaabbannee, eega nuu galtee booda gaa dafneetuma amma laali dammanne, amma dubbiin nuu galtee. Oromoo tiyya, jabaadhaa, wal faana haa deemnu. Yoo kan Oromiyaa keessaa gaaffin yeroo deebite, ammaas ka Finfinneedhaa torbeen furtu. Sheemallis Abdiisaa kana baay'een itti haaraan ture, ittiin araaramee yaa kee nama gowwaa bareedaa innillee. Inni sabboonaadhaa bar. Sabboonaa gowwaadha. Sabboonaa ishii harkatti qabate yeroo takka namaa himu laal. Diinatti illee himuun sodaatu, sabatti illee himuun sodaatu. Nama lafa kaayyachuu hin beekne ee. Kutee jira. Hayyee, bagana nagaan dhuftan. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yeroo Habashoonni yoo nu deeggaran malee Oromiyaa Sagaleen keessa qallichaan dhagahu Itoophiyaan kan. jiraachuu hin dandeessu jedhanii isaan achi isaan gaffaanitti yeroo gabaabaatti immoo Oromoon dhuftee Jirtu, akkam, nagaa fayyaadha? Diina harkaa Dhaaphu haa fixatu. Haasaa geeffatu tole. Daqiiqama tokko nan geessa, kararraan jira, isin hin rakkisu. Ani baay'een gammadee, baay'ee natti tolee. Oromoo tiyya, tokko haa taanu, tokko taanee jirra. Ammallee immoo walaa hidhachiifnu, immoo walaa hidhachiifnu, heeran haa deemnu. Itoophiyaan teenya, mootummaan teenya, mootummaa keenya jabeessinee Oromoo hidhaa jirtu yaafnee nafteenyaa bakka Oromootti galchaa, Oromoo ilmaan ofirratti gadhiisa, kan hidhaa jiranis haa galanii, ammoo nafteenyaa bakka dha. Oromoo yoo mammaattu harki dabaree wal dhiqa jedhanii, jarri bakka keenya sanaa ta'anii, nu immoo yeroon kan Oromooti. Kanaaf immoo Oromoolleen silaa cubbuu sodaata. Osoo cubbuun sodaanne Walloo keessatti Amaara amma Islaama himattee Amaara sanii wajjin uummata keenya miituu irratti hamtuu dalanna ture. Garuu Oromoon cubbuu sodaatti. Wallaahi cubbuun daladdu yeroo hunda Oromoon jechuudha. Ammallee cubbuun dalannu, mirga keenya gaafachaa kana mallee haa kabajnu. Oromoo, Itoophiyaan kan Oromooti, Oromoon Itoophiyaadha. Mirga uummata keenyallee haa kabachiifnu. Wal bira haa dhaabbannu, galatoomaan jaa. Waan ammoo poolisii Jimmaa jette sanitti jechu, wallaahi osoo jara taate heera jaanii suuta nama gaafachuudhaa miti. Yeroo san si darbanii waan qabaniin si dhidhiitan jechu. Garuu Oromoon hangana caalaaf ilaala. Uummata nagayaati beektaa, uummata sabrii qabuusi hin jarjaranii beetee namatti. Oromoon hammana garaa laafanii, namni garaa laafe ilma adarraa ulfaata jedhanii, haalalleen garaa laafuu hin qabnu, garallee haalan jabaachuu hin qabnu. Kanaafuu naa jiraadhaa, ulfaadhaa, kararraan jira. Ayya. Galatoomaa, baay'een si galateeffadhaa, ulfaadhu. Baay'ee nagayetti. Baay'ee nagaatti. Waaya. Akkam, fayyaa, nagaa Baga keeti? nagaa, alhamdulillah, baga nagaan dhuftanii, yaada keessan itti fufaa. Ayyee, yoo baga jiraattatileen, akkam, fayyaa? Oolmetti maal jetti mee? Ha? Oolmetti maal jetti? Maal jette? Oolmetti tun maal jetti? Oolmetti tun. Oolmeenni humaan jedhu gaa akkuma keessa jirrutu wannidha. Humaan jettu. Tole, oolmetti bareedaadha waan jettuuti. Atillee galatoomii, yaadni takkeetillee dhaggeeffataa ture. Haya. Waan amma deemaa jiru kana irratti beektaa, Itoophiyaan tuni tan warra Amaaraa nutti fakkaattee beektaa, akka isaan haasaan kanatti. Itoophiyaan hin guddatti, Itoophiyaan hin diigamtu, Itoophiyaan ni ijaaramti jedhan. Akka waan dhuunfaa isaanii kennanii jechuudha beektaa, akka isaan dubbatan ilaalcha isaaniitti. Itoophiyaan tun beekti, Oromoo malee hin taatu. Oromoodha ka jaaruusi, ka diigulleen isuma. Sii galee? Garuu isaanitti immoo akka fakkaata qabseete, akka waan Itoophiyaan yoo isaan hin jirre garagaltuu itti fakkaata, beektaa? Tanumaafuu ka amma Itoophiyaan hin diigamtu, Itoophiyaan immoo Oromoon dhaabbatte malee isaanii akka hin dhaabbanne bareechinee beekna. Gara fuulduraattis immoo Itoophiyaan tun Oromiyaa malillee akka feete hin taatu. Abaddan jechuudha. Itoophiyaan yoo Oromiyaa yoo kunuunsite, yoo Oromiyaa qabaatte guddachuu dandeetti. Biyyummaan sunu jechuudha. Yoo Oromiyaan immoo hin kunuunfamin, biyyi sunis hin guddattu, mootummaan nagaan taa'ullee hin jiru jechuudha bakka Oromoon hin kabajamne takka keessatti. Kanaafuu isaan afaan Oromootiin maa dubbattanii, maaliif jiraattanii, akkuma duritti gashee ta'een uffadhaa deemaa jedhanii uummata Oromoo ka kiristaanaa gowwoomsaa kan turan sun ammallee akkasumatti maan ufuufuu dhabeedha, beektaa? Wanni rifeensa haadachuu fi uffata ofirraa ciruu fi kaan isaan geesse waan biraa miti, beektaa? Kana bar kana jechuun bar kun siyaasaadhaaf malee bar uummanummaan isaaniitu wal quba hin qabu, beeka. Si galee? Ni beeku. Amma fakkeenya warrootan tokko tokko, warrootan amma rifeensa haaddatu kuni dhuguma saniini amantii isaaniitti tuqamee, amantii ta'ee sanii tuqame jechuudhaan itti himan kijiba. Si galee? Malee warra waa takka illee irraa quba hin qabne, warri amma rifeensa haaddatu kan akkanatti booyu, kan akkana kaameeraa dura qabee booyu kuni, isaan kun lama laal. Tokko ta siyaasaadhaa gootu, tokko immoo tadhuma ta dhugaa saniin gootu, rifeensa irra hin jirre kanallee taatu, gartee? Tan akkasiiti jechuudha. Akkuma Amma beektaa, namoota keenya waan Akkuma ammaan tana laa artiistotaa fi kana hunda kaasanii warroottan siyaasaadhaaf deemu kuni, warroottan siyaasaa ta'uusii beeku kuni, warroottan afaan Oromootiin warra waan kana leellisu ifitti as qabee, kunu Amaarillee nu bira hanqanaa jira, Oromoolleen hanqanaatiitu nu cinaa dhaabbachuu jira, afaan Oromootiin warri dubbatu, warri gama keenya jiru, warri mootummaa kanarratti fincila kaasuudhaa deemu, warri mootummaa kana qeequ jechuudhaan peejii isaaniirra gadhiisaa jiran. Artistoota isaanii hedduudhaan laaluu jira, beektaan. Hedduudhaan laaluu jira. Amma maal seete, akkuma walii galatti wanni amma yeroo ammaa keessatti deemaa jiran akka isaaniitti, ani kan na dhibe maal seete, namni dubbatinaati hin jiraatinaa, afaan keessan hin dubbatinaa yoo jiran hedduu waan nama qaadisu, beektaa? Ani garuu akka kootti jechuudha. Namni bakka ofii jiru irratti afaan ofii mana ofii keessa namni yoo naa bahe jedhe, beektaa, dirqama bahuun. Akkuma keessummeessitee, keessummaa tokko yoo keessummeessitee inni humnaa ol ka dabru taate, narraa deemin takka nama jirtii mire. Bar uummata kanaatitu keessummeessitus bar keessummaa san sirraa fudhachuu hin beekne bar. Amma nuti immoo Oromoo keessatti, beektaa, wanni tokko inni namoota hedduu muraasa hin galin Akka aadaa teenyaatitti, akka aadaa teenyaatitti siree silaa irra rabtu irraa buuteeti keessummaa tana keessumachiistaa bar. Amma akka walii galatti Keessaa hogannaa bahii siin jaaban. Wanni tokko tokko, beektaa, amma warra amantaa Lammotan hunda naa gadhiisii siin jaa. Sii galee? Akkuma ammaa tana Oromoo የመጣው ከኬንያ ነው፣ ከማዳጋስካር ነው፣ akkuma isaan nuun jaa kana gartee Oromoo Maadaagaaskaarii fi Keeniyaa irraa dhuftee nuun jaa ni mookam. Sii galee? Kana jechuudha. Kana hunda wanni fide maali? Nuti garaa laafuu keenya. Amma namni Oromoodhaa kan Gondar jiru hin agartu, kan Goojjaam jiru hin agartu. Lafa ni qabnaa hin qabnu, achi keessaa waa takka illee hin qabnu. Sii galee? Ammoo isaan lafa teenya tana waa hedduudha irraa qaban jechuudha. Kana hunda nuutu biratti gadhiisere. Bar Garaa jabaachuu Oromiyaa keessatti kana. Oromiyaa keessatti isaan beektaa madda irraa citaa Oromiyaa keessaa ba'an. Amma mootummaan asirratti wanni inni godhu, wanni mootummaan godhuu qabu, Tigroota kana hidhachiisuu qaba laal. Hidhachiisee isaan irra bobbaasuudha qaba. Sii galee? Isaan kana hidhachiisee isaan irratti bobbaasee nyaataa fi meeshaa dawaadhaatii fi kana xayyaaraan achi geessuu ni danda'a. Sii galee? Yoo akkas godhee ummata kana laamsheessee, yoo isaan kana laaffise malee, ummanni kun nuu kana garteemi Oromoon tun hin dubbattu, Oromoon tun ummata gaariidha ja'aniituma garteemi ammas nu seenan jechuudha. Jallaa keenyaatitu fidee nutti naqa. Gabrummaadha bare waan ta'eef, bilisummaa tana hin fedhu waan ta'eef, waa xiqqisoo hoggaa waa itti kannan hulaa baneeti sitti ol naqa jechuudha. Sii galee? Amma asirratti beektaa, wanni namoota keenya amma warra amantaa kiristaanaa hordofan Oromoo fi ammallee Musliima keessatti illee namoota wanni kun hin ifin tokko jira, beektaa. Dhimmichi dhimma amantaati miti. Namni yoo ilaalu garuu dhimma amantaa fakkaata malee dhimmi dhimma amantaa miti wanni isaan adeemsisan Siyaasa. jechuudha. Kun siyaasaadha dhimmi siyaasaadha. Warroota hin galiniif kan akka waan amantaan keenya tuqamee dubbatanillee tokko tokko jiran, beektaa, namootuma gurguddoo kaa yeroo tokko Ummata akkasii sanis firraa laalteetuma itti dhiista, yoo ta'es keessumaan itti himta. Sii galee? Amma. Warri kiristaanalleen namoonni akkasuma hin galiniif maal jedhanii akka waan amantaa kiristaanaa isaan amantaan tuqamee yookiin amantaan diigamutti jiru. No, dubbiin akkasii miti. Dubbiin Yoo akkatti san jirtu ta'e bara dhimma yoo san ta'e bara nuti bara amantaan teenya gaafa wayyaaneedha san masjida keessa bombii hunda uummata keenyatti madarbuu turan. Odoo namni salaatu, salaata jumaadha sii galee, waa hedduudha raawwachaa turan jechuudha. Kana namni keenya hubachuudha qaba. Gartee Eegaa isaan amma tokkummaa biyya qabaattu malee amantii teetanaa gaggeeffachuu hin dandeessu, beek. Sii galee ma? Nama biyya qabuutu amantii isaa tana gaggeeffachuu danda'a. Yommuu biyya hin qabne waa takka illee, warroota nama kana lollolan kuni yoo amantii isaanii, yoo biyya hin qabne amantii isaa akkamii gaggeeffachuu danda'a? Dheengadda waan biyya hin qabneefi. Ni ulfaata. Ee bar, amma dheengadda waan biyya hin qabneefi akkanatti masgiida keessaa fi kana hunda keessatti wanni nu gadhiisuu turan ammoo kam bombii. Bareechinee beeknaame. Eega kana amma namni keenya irraanfachuu hin qabu. Nama waan kaleessa nyaate irraanfatu ta'uu hin qabnu. Nuti kun yaadachuudha qabna, wal yaadachiisuudha qabna. Dantaa xixiqqoodhaaf jennee walillee kannuu hin qabnu. Wal hambifachuu danda'uudha qabna. Si galee? Jira tokko. Namni kun bu'aadha walii qaba gaafa rakkootiif. Si galee? Kana jechuudha. Akkasii namootan birootiif carraa kannaa, yaada keetiif galatoomiin siin jaa, fayyaa ta'e. Ayyee, fayyaa naa ta'e, galatoomii. Hayyee, katti aanu baga nagaan dhufte. Si ergeetiin ture, awwal carcar seenuu dadhabde egaa akkamiin si godhame? Si ergeetiin ture, hin seenne. Awwal si ergeetiin jira. Salaam alaikum, baba. Waalaikum salaam, baga nagaan dhufte. Amma seente kunoo. Yaa? Baga simat. Yaada tokkoon dubbachuu barbaada. Abshir, abshir, baafadhu. Hayyee, ati baafadhu, ka dura dhufe kun. An gaaffiin qaban. Anuma Mutawwa. ilaaluudhaan dhufte akkanatti himee sitti siqu. An gaaffiin qaba. Haa. Gaaffii an qabu, amantiin amma deemaa jiru kuni har'aaf kaleessa kan TikTokii irratti illee olii gad oofamaa jiru. Amantiin keenyaa fi amantiin jaraa kun akkamitti wal fudhataa? Yeroo keenyaatii fi amantiin kun wal biraa nu akka kootti hin ta'uun jedha, akka namaatti amma namanna caala waan ta'eef kana barachuun fedha. Amma Uffata gaafa aadaa dhaabbatu takka siinaa ta'u, ammaan tana irra guddaan keessan amma yoo ati kan hin salaanne taate, araba tokko hogga gartee kafiila kee hogga garte, dhagayi, kafiila kee hogga garte, inni kun yoo ni salaate malee nan dalagsiifatu yoo ka jettee ka yaaddu taate, ati salaata hin qabne, yoo araba hogga garte ka fiideet maarkee akkana gootu taate, ati rakkoodha qabde jechuudha. Sii galee? Laa, isaa miti, musliima gaaffii gaafachuu. Bara amma dubbiin sanii bara dhugaa sanii ani amantiin tiyya tana jettee dhugaa jirtu gartee kana maas hin sodaanne, rabbii kee qofa sodaattee eenyummaa keetiin deemuu danda'uudha. Sii galee? Amma namni keenya eenyummaa isaatiin deemuudhatti jira. Eenyummaa isaa tana akka as hin baafanne afaan qawweedhaatiin dhoorkamaa ture. Diinaa dura dhaabbachaa ture. Arraan tana garuu mirga waan sanii waan arkateef gartee nama keenyaatu nama keenya dura dhaabbachuudhatti jira. Sii galee? Amantiidha jechuudhaan. Dubbiin amantiidhaa miti. Nama keenyaaf amantiidha. Mirga dhabe. Sii galee? Afaan isaatiin gaggeeffachuu dadhabe. Akkamitti namni afaan diinaatiin, afaan jaraa sanuu, jara silaa isaan kana hin feeneen akkamii gaggeeffata gaa? Amma nuyi akkamitti wal argataa? Yeroo keenya, yeroo nu quraanni duraanii, yeroon dura quraana qara'u, quraan dhuguma gubamu ture, waa hunda godhamu ture. Yeroo sana wal bira hin jirru. Amma akkamitti wal bira geenyaa? Amantiin keenya akkamitti wal bira nu fidee jechuu kooti. Asirratti waan takkaan si hima. Ammaan tana amantii tana keessatti muslima Amaaraatii jira. Amantii walitti dhufta. Si galee? Amantiidhaan walitti dhufta. Eenyummaadhaan walitti dhufta. Si galee? Amantiidhaan yeroo salaataa sun dhufee si biratti hidhatee salaata san salaatuu mala. Garuu gaafa sirraa achi ba'e, eenyummaa isaatitti gaafa dhufte, namni kun islaamaa jee wanni inni silaalu hin jiru. Ati Oromoodha, afaan Oromoo dubbannaan eekoo gaallaan hojeeti wabsi godha malee namni kun obboleessa kiyya ka islaamaatiin jedhu. Nuti immoo Oromoo waa hedduu dhalaalla. Laala, amma nuti Oromoo waa hedduu dhalaalla. Nuti Oromoon akka Oromoodhaatitti, nuti kun Oromoo Muslimaati. Akka Oromoo Muslimaatitti waan adda baafannu jira. Obboleeyyan keenya kunoo garteemi kuni Oromoo Kiristaanaati, warra Ortodoksiiti jennee yaada isaaniitillee fudhannee, ummanni kun akkuma keenya sani dhiibamaa ture jennee isaan kana cinaa dhaabbachuudhatti jira bara. Oromoo ta'u. Amma sii galee? Ee. Eeyyuwaa. Akkas jechuudha. Kanaaf jaaboo habiibi maa jaaninoo makkan taane dubbiin gaa. Waan ittiin qophaa'e. Amma naatu dubbachuu fedha. Akkasii yaadni keessii deebi'ee jiraan si'aati. Ee, wanaa deebi'eera. Hayyee, maasalaama, deem gaa amma. Hayyee. Duraan dursee Baqqalaa, nanaquu keetiif mana keetiif hedduu galatoomin siin jaa. Baga nagaan dhufte atis. Hayyee, baga nagaan na ide. Waan hin jechuu barbaadu. Namni keenya kun eefa gartee bara 2018 irraa kaasetti qilleensi kun gubbaallee waliin laaqame. Hundi wal dhaggeeffatuu dhiiseeti hundi beekaa ta'ee jechuu kam jala amma odeeffannoo takka yoo agarre qilleensa kana gubbatti eenyu fidee hin beeknu, girrisaan hoogganaa hin qabnu, tanalleen hoogganaan tokko nuu ta'uu qaba hagartee. Namni tokko waan tokko sitti hima. Amma asirratti atiin kun biyya namaa kana keessa jirta. Biyya namaa kana eega dhufte, ani kun akka ilma namaatti itti hojjedhee jiraachuudhaan qabaa waan jedhamu mataa kee kanatti himta. Digalee. Dhugaa keeti. Amma atii waa takka illee hin qabne, saahiba kee tokko kan si dura jiru, gartee gurbaa ganda keessanii kan si dura jiru, kan lafaa fi kana hunda bitatee biyya san keessattis xiqqisho beekumtii qabu. Nama kana hunda birattis beekumtii qabu sanii wajjin wal qixa deemu yoo jette, kuni rakkoodha. Sii galee. Maaliif jeete, namni keenya kun biyya namaa tana keessatti wal guddisee, wal jaaree, hojiidhaa fi kana walii qabee wal hojjechiisuu hin beeku. Sii galee mi? Dhugaa keeti. Kana waan ta'eef ati wanni ati gootu, aboo ga'anii kun haalli biyya teenyaa sun kana fakkaata. Warri keenya sun illeen haala kanarra jiraati. Mee anummaanuu xiqqishoo gartee if haa jijjiiru, if haa ta'u gartee jetteeti dhuftee mataa kee qaqqabdee hojjettee jechuudha. Waan fedhanillee haa ta'u, arabni waan fedhanillee si haa kennu, fedhu si haa dhiibu. Dhiibbaa sanis gartee araba kanaaf bitamteetuma waan silaa inni isaan siin ja'anii fi kana kanaas irra dabartee, arraba isaaniitis irra dabartee teessee jechuudha. Achi booda wallahi namni kun nama hojiidhaati, namni kun nama dalagataa deemuu siin ja'aniiti si dalaysiisan jechuudha. Yommuu ati bobboontee huccuu babbareedduu uffattee araba sanii olitti shittoodhaa fi kana bira cabsitee muka teessu taate, namni kun nama hojiidhaatii mitii siin ja'a, namni kun nama jaartiiti jalaaluudhaa dhufe. Si galee? Sirri. Si ari'e jechuudha. Si ari'e jechuudha. Maali, bikkuma hundattuu yoo mataa kee kana qaqqabdee deemtee irra gaariidha beete, ati nagaan bobbaatee galtaa beete. Dhugaa keeti. Tan ilaala. So kanaaf waa hedduudhaatitu jira jechuudha. Itti fufi wanni kee yaada kee. Yaadni kiyya kan yaadni hin qabu amma tagartee biyya keessa deemuu jirtu tanarraa uummanni ammaan tana waa'ee amantiitiin wal qabateeti amma girrisaan keenya kun adda adda dhaabbatu jira, kaan waliin fiiguu jira. Nuti amma yeroo tana keessatti kan nuti barbaannu kan gartee amma roorroo gartee nutti dhufu jirtu maqaa amantiitiin islaama kiristaan osoo hin jenne tokkummaan dhaabbannee nafxanyaa biyya keessaa akka baasurratti warri lafarra jiru irratti hojjete bareedaadha. Nuti ammoo warri qilleensa gubbaa kun amma ajandaa yoo dhabne wal lolla. Kana kan godhuu qabu warra biyya keessaati beekte, maaliif seeti? Diyaaspooraan wanni inni qabu uummata kana hamilee itti godhu, diyaaspooraan warra kakaasurraa tokko, sii galee? Warri biyya keessaa immoo akkuma silaa huccuu adii uffatanii wal wanni jechaa jiran kanatti namuu alaabii keessaan biyya hunda keessaa, naannoo hunda keessaa huccuu adii uffatanii isaan kana ofirraa ari'anii mootummaa teenya san garteemi jallattullee teenyuma waan feetellee taatu nam tokkollee cinaallee dhaabbachuu hin danda'u jechuudha. Ija diimtuullee itti babaasuu hin danda'an jechuudha. Nama Oromoo kamuufuu kabajaadha qaban jechuudha. Ganaa kabajaadhaatiitu kan namaaf jechuudha. Digalee namuu tokkollee mataa sitti ol qabuu hin danda'u. Digalee. Ammaan tana Abiyyi hedduu nu gammachiisa. Sila garteemii hiriira bahuu danda'uu qaba ture. Odoo isaan sun garteemii huccuu gurraatti uffatanii hiriira hin baane, keenya kun garteemii deeggarsa isaa qabu, hammeenyilleen haa jiraatu, duutilleen haa jiraattu, wanni feetelleen haa jiraattu, waan durii fi kana lafa dhiisanii gartee. Uffata adii uffatee namni keenya itti cabsee magaalaa bahuu qaba laata. Sii galee ilaa hanga Finfinneedha. Sii galee. Amma hedduu sirri amma hedduu nu gammachiisaa jira beektee haalli amma deemaa jiru kun. Uummanni kiyya kun na bira jira je'eeti laal. Mootummaanis isaan kanaaf waan adda addaa godhe jechuudha gana. Sii galee. Maaliif ammaa tana wanni ammaa tana isaan itti ka'aniif Abiyyi kana namni jala hin jiru. Oromoonis akka durii miti. Oromoodhaas nurraa cabsee jira. Oromoodhaaf inni wal quba hin qabanii. Nuti isaan marsinee jirra. Oromoon waan duutee jirtuuf lafarraa ka'uu hin dandeessuu sin jedhan. Oromoo fi jawween akka tokko laala asirratti. Oromoon yoo hanga fedha yoo dhawaa oolanis jawwee biyya nyaatteetuma kaati Oromoon. Waan feetillee taatu ummata lafarraa hin banne nuti. Sii gala. Bara Abiyyiin namuma keenyatu hubachuu dhabee malee durirraa viidiyoo inni waggaa 3 4 dura dubbate yoo laalte ta gaafa gartee Oromoon itti garagalte. Waan inni kan Abiyyii hojiin mitii garsiisu. dhage Abiyyii mitii bar kan miidhe aktivistoota keenya warra silaa nuti hayyoota jennee majala deddeemnu kana garteemi isaantu nu miidhe. Silaa dantaa isaanii jala silaa deemuu baatanii garteemi dantaa sabaati irratti garteemi silaa uummata sossoo'u silaa ta'anii Abiyyiin kun akka fedhe isaan hin godhu sii galee. Sirri. Isaan kanaatiif uummata garaa isaaniitiif deemu waan ta'aniif waa hundarraa ari'ee jechuudha. Sii galee. Amaarri kunoo ergamtuudha isaan warra saanaa fuudhee bishii millitaazazilli geetaa'e millaamxaalli geetaa'e maal si haafatu goota kiyya maal si haafatu maarree kiyya jee garteemi akka taammaan sanitti sujuudee akkasitti lafarraa ol ka'u jechuudha. Namni keenya waan akkasiisan godhuu danda'uudha qaba. Sii galee. Sirri amma ta dabarte irraa barachuu qaban gaa amma maaliif yoo ta dur Irraa dabarte barachuu irraa qaba. Silaa namni keenya gartee ilaa hanga Finfinnee dhaqee haawiltii siidaa Minilikanaa inni kaasnaa silaa jee hafuura hin baasan uummanni. Sirri. Abiyyi dura hin dhaabbatu waan mootummaa keenya dhuftaniif siidaan kun asirraa ka'uudha qaba jedhanii kaasuu qabanii hunumaatu huccuu adii uffatanii. Sirri. Hafuura hin baasu bakkitti inni si hafuura hin baasu. Si galee? Sirri. Dubbiin dubbii siyaasaadhaati. Amantii tana dahoo godhataniiti maqaa ortodoksiidhaa kana dhaaba wanni siyaasaa deebisanii jiran. Si gartee akkuma nuti KFOdhaa fi QAWO qabnu kanatti isaan waldee guddisa siyaasaatti deebisanii jiran laal. Dubbiin keessi amantii haa ta'u gubbaarra amantii haa ta'u malee keessi immoo dhaaba guddicha siyaasaadhaati beekee. Bar Abiyyillee amma rabbi himeefii jira beektee amma Oromoon duuba ol kaanaan uummanni hin dubbatu uummata yoo gartee ni lolla jee akka Tigree san taanaa bara amma sodaatanii. Bar Tigree tana Tigreen bar uummata bar jaarmee qabu bar. Tigree tana beelaatiitu fixe beetee maaliif beelaan akka dhumu kan godhe uummata Amaaraa kana sii galee uummanni kun rahmata hin qabu. Dhugaa Sii galee keeti. uummanni kun waan uummata rahmata hin qabne waan ta'eef waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Poozitiivii fooziyaa baga nagaan dhuftan. Uummanni Amaaraa kun uummata rahmata hin qabne sii galee Abiyyiin silaama dhukkubatti kaasuu fedhe warra Tigraay kana nyaataa fi kana kana naatiitu isinii fida je'ee uummata kana hidhachiisee uummata kana dhukkee itti kaasaa yoo je'e banni danda'a bara. Tigree Ni sanuu danda'e. Goojjaamumaa fi Gondar kana dhukkee itti kaasaa jaan sii galee hafuura hin baasan jechuudha. Ebaakkan ድረስልን አብይ እባክህን ድረስልን የትናንትናውን ይቅርታ አድርግልንና በይቅርታ መልክ እለብልንና ድረስልን ነው ጃኒ ቤት አሬ መንግስት ያለ ነው ጃኒ በሮጋሳ ሲገለ Dhugaa keeti wallahi amma hedduu nama isaan dhaga'ee hin fedhan isaan isaanii fi shayxaanni uleedhaan dhumuu dhaba fedhan. Waalaikum salaam. Lafarraa fixuudha amma Amaarfas. Fixuudha lafarraa dhukkeetti kaasuudha. Lafarraa nagaan haa jiraattu Itoophiyaan. Bar Itoophiyaa tan Oromoodhaan dheessa malee bar Itoophiyaa tun bar teenyumaa bar. Teenya gaa. Finfinnee irraa amma karaa Gondar ol guddachuu qabdi ammaan tana Finfinneen. Aboo namni keenya Finfinnee irraa deemee mana haa fudhatu. Baadiyyaa keessatti mana ijaaruudhaa miti. Namni Suudii taa'ee akkamitti baadiyyaa keessa ijaaraboo mana? Barqaanyiidha bar. Hay. Roorroodha. Eegaa Yoo asirraa galle namni biyya guddate keessa Ameerikaa taa'ee baadiyyaa keessa mana ijaaraa bar. Rakkoon tana amma barandaa Finfinnee galuu wayya baadiyyaa galuurra asirraa yoo galan baranduma Finfinnee. Ittoon ati galuu qabdu lafa seentara magaalaa galuu qabda malee haaree baadiyyaa keessatti hogga galte jaartiin tee ta dhalte tuni tan bifuu cimimuu nutti jirtu tuni. Akkami fuutee karaa mana haakimaatiin deemta? Hayya. Qaanyiidhaa bara. Rakkoon guddoon tana. Maaliif namni keenya kun magaalaa sodaataa dhabannaaf hin galu bara? Magaalaa sodaatina baadiyyaa keessa teessee yookaan suudii kan keessattuu kan amma Finfinnee keessaa mana hin qabne, Finfinneen biyya tiyya, lafa teenya ta Oromoo ta'u geette, kuni qaanyiidha. Sii Finfinnee Qaanyiidha kun. moo adiidhaa hin beekne. Sii galee tun qaanyiidha. Sirri. Namuu Finfinnee galee mana haa fudhatu. Taate inshaallah. Ni taate Amaara keessaa baafnee itti gallaam jaaruun maaltu nu cinqe Baqqalaa. Keessaa fi alaa wal quba qabaachuudha. Sii galee. Kana booda diinni keenya ummatuma fiinxaaleeyyii kana malee Oromoo waliif diinaa miti laal. Sii galee. Dhugaa keeti. Namni keenya hamtuu waliif hin qabu. Sii galee. Dhugaa keeti. Gabrummaa tanaatiitu xiqqishoo walitti nu hammeessa malee keessattuu Oromoon gaafa wanni akkanaa kun jidduu dhufte gartee tokko taatee deemti. Sii galee. Hamaa keenya hoggaa finfinneeti keenya goona. Amma kun amma Abiyyiin hamaa keenya ture. Sii galee har'a cinaa dhaabbachuudha jirra jechuudha. Ni beekanninis. Abiyyiin itti wacuun fedhuu bara itti dhiisanii yoo laalan malee itti wanyaan beekaa qotaa godha. Lakkii bar, maal seete, amma as bahee dubbachuun isaa sun bar Oromoon afaan isaatiin gaggeeffachuudha qabaa, amantii isaa gaggeeffachuu danda'a jechuun keessatti bar Oromoo xiyya isinif balleesse dhiifama jechuudha bar. Sii galee? Dhugaa. Hanqa namni as bahee gaaboogaa isinitti balleessee dhiifama, isinillee ajjeesee dhiifama ja'uu miti dubbiin bar. Sanii miti. Oromoo afaan keessaniin gaggeeffachuu dandeessanii jennaan namni suni garteemi. Badii isaa hunda wanni ta'ee jira na cinaa dhaabbadha jechuudha bar. Dhugaa keeti Baqqalaa. Kana jechuudha laa. Sii galee? Akkasi naa galee jira, hedduu galatooma. Ayyee. Abshir. Ayyee, fayyaa ta'e. Galatooma baabaa kiyya. Haaya. Warroottan biraa eenyu seenu fedha? Warroottan biraa. Mee seenaa, seenaa, seenaa. Seenaa warroottan biraa. Lafa teessaniitti illee haasoftan. Hin jirtan. Namuu yaada hin qabu jechuudha. Ha? Hundaafuu baga nagaan dhuftanii nu walii yaada keenya qooddattanii galata qabdanii isiniis fayyaa nuu taale isinin jenna. Silaarraan tana guyyaa akkanaa kana silaa hangaasaadhaa fi kana faa dhafee na nuti. Kan akka Mustafaa Jaarraa kana faa warrootan akkana kanaa kun silaa ol bahanii dubbatanii gaarii ture. Maal goona ree? Kanaaf warroottan keenya, ustaazonni keenya, dubbiin dubbii siyaasaadhaati, dubbii amantiidhaati mitiiti, suuta jaa, suuta jaa, suuta jaa. Hin jarjarina, walirratti illee hin bobbahina. Warroottan obboleeyyan keenya kan Ortodoksii Kiristaana Oromoodhaa kana deeggaraa jirtan, ustaazonni keenya, galatoomaadha isiniin jenna. Fayyaa qabaadhaa. Ta akkasiiti. Foos, ni seentaa? Ni seentaa? Sinaqu? Sinaqu? Seenuu siifin ergaati. Siyaannee jirraa bar. Seeni mee siifin ergaa. Baga nagaan dhufte. Yaa'u akkama sitti wanni jeesse. Atiin qophaa'in. Haa, assalamu alaikum. Waalaikum salaam wa rahmatullah. Baga nagaan dhufte. Akka nagaame. Hanga soo haasa'e ni salaataati. Maghribaan salaata. Haali waa qaba hayyee. Haase, haase, hanga haase haase. Ma eenyu jaasaa duba Oromoon taatu bakka amma bilisoomnee jirraa bar, takka taane, alhamdulillahi, rabbii takka nu godhe. Haase, haase. Allah. Allah. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. الحمد لله الرحمن آمين. الله أكبر. الله أكبر. الله. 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 الله أكبر. الله. الله أكبر. الله. Awoo namuun jiru. Yaa? Mee? Mucayyoon ni baateen si'a. Ni baateen si'a mucayyoon. Okay. Ani makriibaan irra buusuudhaa deeme. Hayyee mee? Mee. Arraaf asirratti dhaabna, yeroo gaarii nu qabaadhaa, bikka jirtanitti wal jajjabeessaa, bikka jirtanitti wal jajjabeessaa. Yaa ni jirtan harkeetiin jira. Mucayyoonni baateensa namaatiitu yaame ta'uun oolu ni baafatte. Hayyee, nageetti nu jiraadha. Maasa.